Sana immoo maal dhaali? Beekumsa hin dhaalle, waan safuu cabsu immoo dhaalle. Kanaaf wallaalaaree nuti. Rifeensa akka barbaadde tolfachuu, hidhii akka barbaadde dibachuu, huccuu akka barbaadde uffachuu mirga dhaalteetta. Safuu waliin immoo, kabajaa waliin immoo maan dhaali? Beekumsa waliin maan dhaali? Bilbila harkaa qabna, waan barbaanne achirratti ilaalaa oolla. Akkatti bilbilli dalagamu immoo maan bariirree sila? Kanatu nu hafe. Addunyaan teekinooloojiin har'a waan hundumaa fidee bilbila xiqqoo tokkotti galchee harkarra nu kaa'eera. To'annaan qabu yoo ta'e immoo Oromoo waggaa 20 booddee aadaa har'aa hin qabu jechuudha. Ummati waan ittiin beekamu qaba addunyaa kanarratti. Oromootiin Oromoo kan jechisiisu, Tigireen Tigiree ka jechisiisu, Amaaraan Amaara ka jechisiisu, biyyoota biraa keessa saboota jirani waa'ee isaanii waan isaan ibsu qabu. Heekfachuun beekumsa malee wallaalummaa miti. Aadaan Oromoo aadaa nama boonsu, safuun Oromoo safuu gaarii, safuu namni biraa irraa baruu fi biyya biraarraa dhufee abjuu akkasii qabu, fedhii akkasii qabu. Sangaa abbaan gaafa cabse immoo ollaan ija buruqsa malee gaafa biraatti siin dabalu. Kanaaf uummata wal kabaja, of kabaja, namni gaafas nama kabaja, gaafas nama sodaata. Hunduma waliin qabna. Gabrummaa jala jirra. Sana jalaa ba'uuf waliin hojjetaa jirra. Kanaaf waliin saamiin. Yoo biyya qabaanne hundumtuu boran keenya. Yoo biyya hin qabnu ta'e isa saamtus hin nyaattu. Kanaaf uummata bubbee ta'uu dhiisnee uummata bilchaataa waan barbaadu been, waan duunuufii been, duunees warra du'erraa lafeen isaanii riqicha ta'ee irra ejjennee dabarru, dhiigni isaanii galaana ta'ee daagnee ittiin gowwaa ceenu isa kana godhachuutu nurra jira. Walitti himan jennaan kudhaan maddu hin dhangalaasiin asuma teessee. Godhi jennaan godhi, hin godhin jennaan dhiisi, nu miidhaafi, godhiin immoo nu fayyadaafi. Sirna dhablummaan hin bal'atiin. Waraanni hin yaaddayin. Jaarsaaf jaartiinis hin yaaddayin. Qeerroon Oromoo, qarreen Oromoo ba'aa hin ta'in. Ka biyyaarraa roorroo qolatu, rakkoo furu, qaawwa duuchu, ba'aa wal gargaaru akkas ta'e. Saba Tigiree ilaalaasin. Miiliyoona meeqa? Har'a waa isaan addunyaa kana irratti waan dhalli namaan dalagne dalagaa jiru. Namuma isaanis. Namuma. Dachee kana keessaa waa burqisiisanii hin baasnee, samiirraa waa gadi roobsine. Namuma dhala namaatiin waan namni gochuu danda'udha godhan. Dubbatanii wal dhagahan. Qawween kun maaliif yaaddoo ta'a uummata kana keessatti? Namni dhugee machaa'ee qawwee baatu sirnaan dhala maaliif dhimma itti ba'a? Qawween kun gaachana ta'uudha qaba. Roorroo qolachuu qaba, diinadha ittisuu qaba malee isaa akkamittiin yaaddoo ta'a? Dargaggeessi hundi qawwee baatee deemu na yaaddessanaan. Itti dhimma bahuu hin danda'an taanaan yaaddoomaa jechuu. Yeroo meeqan sinirraa funaanaa jira. Sinirraa funaanamuu hin qabu ture beeki. Qawwee dhaba cabne. Qawwee kana waan lamaafan funaana. Tokko, diinni dhufe jennaani dhaqee manatti hirkisee obboleettiitti mee niitiitti mee iddoo akkasii jiraa jedhee baqata. Kan dhufe dhiigaa ni beeki. Yoo ni binne ta'eesi sabbata haadha hiyyeessaa irraati hiikame sintutti gumaache beeki. Sin dhukkubuu qaba. Itti deegdan, itti eeltan, itti beeloftani, daa'ima hagabsitani, gumbii qullaa gootani, kiisii duwwaa gootan beeka an keessani. Olola isa mootummaa televizhinaaf reediyootiin darbu sana ebeluu gargaara, ebelu osoo ebeluun nu gargaara ta'e as hin jirru beeki. Gargaarsa namaatiin miti. Idaa tokkoyyuu hin qabdu Oromoon. Idaan namaa tokkoyyuu nurra hin jiru, kana afaan guuteen sitti hima. Idaan Oromoo irra hin jiru. Oromoon ofii isaati of gargaare. Hansaan qabsaa'utti jira kan keetii jechuu. Kanaaf lafa nagaa irratti qawwee fuutee balbala jalatti hirkistee iddoo akkasii irraa fuudhaa jettee karaa biraa immoo gootan fakkaatti. Qawwee narraa fudhatte, qawwee akkas goote, beeki silaa nan baasan ture. Kijiba akkasii nurraa dhiisaa. Hedduun isaa jira as keessa kan qawwee hirkisee haati manaasaa geessitee itti laatte. Har'a immoo hin qaana'u, ammas deebisee qawwee baataan ni taa'a jechuudha. Doorsisaan miti ka qawwee hidhataa jiru. Nama hin doorsisiina. Saamichaan miti ka qawwee hidhataa jiru. Nama hin saamiin. Warri saamu jireenyi isaa gadadoo, kophee miila isaa tokkollee, kaalsii miila isaa tokkollee hin jijjiirratu. Yoomiyyuu horiin sun horii cubbuuti, hin guutuufi, boris inuma saama. Jireenya isaa guutuu cubbuu dalagaa jiraata. Kanaaf qaawwi isaan duuduuf hin guutuufi jechuudha. Boolla nyaatee hin quufnetti guutaa jechuudha. Boolla cubbuu. Karaa qulqulluu daqqii argadhu. Santu eebba qaba. Ammarraa kaastanii uummati bakka adda addaa irraa dhuftanii bakka adda addaatti deebitu. Wanti walii dhaamtan, wanti walii himtan, wal tiksaa. Yoo wal hin tiksatan ta'e labsiitiin buluu bartanii, labsiitiin buluu dhiitamtanii buluu bartanii gochuu ni dandeenya nutis. Gad hin bahin, ol hin galiin, hin hojjetiin waliin jechuun ni danda'ama. Kana barbaaddu? Kana hin barbaaddan taanaan immoo wal dhaga'iitii wal gula bobba'ii, akka bishaan bo'oo tokko keessa jallisanitti waliin bahii gali, ummata tokkoti. Hiree tokko ummata qabu, gabrummaa jala jirru lolannee achi jalaa baanee bilisummaa, walabummaa, birmadummaa Oromiyaa biyya waliin qabnu fidachuufi ummata tokko waliin ka'ee dhaabbatee jiru jechuudha. Nagaa lallabaa. Tokkummaa lallabaa. Sirna dhablummaa miti. Sirnaan buluu, seeraan buluu lallabaa. Saamicha miti. Waan badeeyyuu deebistanii walii gashuu barachuu lallabaa. Abbootiin amantii sanuma lallabaa jechuudha. Oromoon saba guddaa. Oromiyaan biyya guddoo kana. Sabni guddaan biyyi guddaa akkasii qabu kun immoo yoo wal ta'e biyya isaa eeggate malee yeroo hundumaa saamamaa, dhiitamaa, ajjeefamaa, tuffatamaa jechuudha. Asii kaatanii yeroo deemtanii akka Oromootti miti, namni irri guddaan isaa kan inni fagaatee deemu naannoo isaa of dhoksa. Gadhaantummaa keessa jirra waan ta'eef. Of hin dhoksiin, nama nama taatee uumamte, eenyuyyuu waliin wal qixa. Situ of xiqqeesse, of hin xiqqeessiin jechuudha. Koree yerootu jira. Ammas naggaadeen nigdiitti deebi'ee uummataaf waa dhiyeessuu danda'utu itti jira. Miixataa jira uummati kun. Uummata ciniinsuu irra jiru, miixuu irra jiru kana akka hin beelofne, akka hin dheebonne, akka hin rakkanne daandii qabda, saaquu dandeessa. Abbaan qabeenya yeroon isaa amma yeroon itti sooromuu danda'u hin jedhiin, sooromaaf fiigdaa biyyeetu si nyaataa jechuudha. Jiraatte hin nyaattu hagan qaburee waan keetu. Ummata kee, ummata dararaa jala jiru, ummata dide falmate, diddaa isaa sanaaf adabamaa jiru sanaaf jireenya laaffisiifi. Abbaan qabeenyaa ummataaf jireenya laaffisi. Waraanni Bilisummaa Oromoo kana caalaa waan sinii gochuu dandeenyu hin qabnu, lubbuu sinii laanne jechuudha. Ati immoo qabeenya kee kenniifi, hin saamiin ummata kee. Karaa waa hulluuqsistee seensistuu fi torshii fi haa fayyadamu. Baadiyaan akka magaalan dhaqne. Magaalli to'annaa Waraana Bilisummaa Oromoo jala jiru akka ol bahee waan bitanne. Akkasittiin nu adabuu jiran. Lolaan sin dadhabani, ummata didaa. Diduun kee immoo hiika qabaachuu qaba jechuudha. Waan dinneefii beekuu qabna. Callisneetuma akka bubbee ta'uu hin qabnu. Waan didaa jirruufi jirra. Waan didaa jirruufi yeroo ergannu, yeroo nu bira ga'u, harka keenya ga'u yeroo argannu san tikfadhaa. Wanti dinneefi.